السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورطا فيك بجمتو تكينا وندكي سنوكا من نغا قبداني جرجرتو سنججا أكسما وريا من تبرا لي شو مركفوني سنججا كمارجتا مكينة كسدتا وجرا من نهارا أروك من نهارا روبي جرا من نهارا عدسي سونتاني من نهارا موفا جتشودا سديما جرتي روزان جتشون كيسن لولما روزان بيا كيسا زورا جرتي دوغا ربي أغارفا ديما جرا أغارفا رانمو هامبين تو ديما جرا bentun rangara ganda gaggaluf ndima akkasuma warri biye kesan asala jaro ganda kesan fargitan commentis afa isininja dugar beheddu takana mattola kumargitan kunuma makina bawti jira makina bahajra mashallah tabarakallah ma demu fin dema chura hina kesadira agar fadi mujra jiddu kana alijra aliram baka hedu jira undahu baka wambaye jira kana fukko tasinin jada da wadda ganda na wajidan يا خناب درمتو قافا خوبافي نكبي هرك خويوني ناني قفي قافا جبنا مني ولا سانك في سيكو فابتين تو رحمن ستين دفي الله يا ربي قاري رحمة رحيم يا باري الله وهم دولجا أرجع موتي توكيجو الله يا ربي قاري رحمة رحيم يا باري الله وهم دولجا أرجع موتي توكيجو شكرتي سي فرسا إمي مانيس نهودي إسلامتا وخيا وكوني فين kuno kumargitan kunama ali da jechuudha ali sendira bayi mulatu bakka makina roobni waan titifaatti roobu jiru jechuudha ali kana fakkaatti jechuudha magala ali akkasirtaa kabrinfata kana kumargitani inshallah ali raadamo agarfa deemu fi jechuun kun maqaan jechuun akkan makkeessa baana kanaafuu hanga xumuraan faana tura warri biyya daawwachuu barbaadan kun bakka makina roobirra yaabbatanidha kuni ali jechuudha kana fakkaatti mataa miilatti jecha makara agarfaatiin ali keessatti baanii agarfaa orotiin kana fakkaatti waaw maashaallah tabarakallah ali fi agarfaa jidduudha miti akkasi hedduu takka namatti tolti maashaallah das nama jettu waattu achitti dandara qitti kana keessatti mana ijaarru nama guddaa wallahi laazima soo nama mootummaan na hayyamaanii nam tokko amma lafa na gurguranii cina kanarraa achi qixxee sanitti jechuudha mana ijaarradha koobaa kiyya kanamni yoo yeey naan janna jechuudha kana fakkaata horta akkamatti kana hedduu takka namatti tola wallahi laazima maashaallah tabarakallah biyya fi garuu namni yaade hedduu jiraami biyyi kun kana fakkaatti ijoolleen alii ijoolleen agarfaa ijoolleen ammallee qo'amee magaalaa takkatti dhufu kaane magaalaa sanii garuu ani maqaa isii hin beeku shufeera gaafadha shufeerri akka jiru walumaan laala ka alirraa itti aantu wallahi hin beeku ani jechuun karaa kanallee deemee hin beeku karaan an deemee gara dambaliin maatii kaawwan bira dhaqachuudha kana warta akka biyyoota kenna afaan hunaa dhibee maal jettuun hedduutu kudusna jettuu itti akkana deemu wallahi laazim baay'ee namatti tolti jechuudha bakka biyyi teessu wallahi akka ajaa'ibaatti das nama jetti bakka walumaa galatti wallahi laazim argitanii tuni magaalaan jechuudha inaalli auzubillah fanna dhibe inaalli achirraa isinii gala inaalli abboona dhibe inaalli jaansan jechuudha akkasii hedduu takka bareedduudha kanaafuu horta akkamitti kana haga xumuraan fa'aa tura sirraan immoo agarfaatti seenaa jechuu inaalli illaan wayyaa rabbii hiyya afaanuma kana akkamiin godhan oromooti wallaa laazim maal jaansaa yoo daa'ima nyaatanii minaamin ara bismillah akkasitti ta'ee kanaaf horta kabajamtoota kennaa haga xumuraan fa'aa tura sininjaa sirraan immoo agarfaadha jechuudha agarfaadha isinii gala jennaa agarfaarraan immoo hambeentuudha turaan tura.
خناب درمتو قافن خوبافي نكبي هرك خويوني ناني خفي قافا جبنا مني ولا سانك في سيكو فابتين تو رحمن ستين دفي الله يا ربي قاري رحمة رحيم يا باري الله وحمد تولجا أرجع موتي توكيجا الله يا ربي قاري رحمة رحيم يا باري الله وحمد تولجا أرجع موتي توكيجا شكرتي سي فرسا إمي مانيس نهودي إسلامتا وخيا وكوني فين يا دادي طولك يا ربي خوي مفتون agarfaa keessaa baanii akkuma argitanii karaa agarfaa fi hambeentu jidduudha amma kun jechuudha. agarfaa fi hambeentu jidduudha. waaw baay'ee takka bareeddi maashaallah dachi wallaahi laazim subhanallah maashaallah irraa jira. hedduu takka nama itti walumaa galattuu kana jeesin ifinnimu baay'ee takka bareedduudha. hortaa kabajamtu keenya biyyi keenya kana fakkaatti baadiyaan gandii magaalaan fi hunduu kana fakkaataa sinin jaa. hambeentu temmo dhiyaanee jirra jechuudha. akkuma argitan hambeentu dhiyaan wariin waan hundi hedduu takka namatti tola. roozaan teessan maksif rambustu waan hin beeku waan maal akka taate hin beeku. maaf rambusin isaatu darajni mijatti fuula si ashagattee deemti. garuu fuula kee wanta ashagadde fan biraa miti. qilleensa ilka wayillee dhukkubaa sinii galee bakka kanuma kana ol qabate fuula kee yoo ashagadhee deemaa isiniin jaartu akka bajamtoota kennaa horii agarfaa hambeentu jiddu akkuma argitan jechuudha. hedduu takka namatti tolan wanti martin jechuudha. hambeentutti dhiyaanne amma jechuudha. hambeentutti dhiyaanne hambeentu hooma xiqqishu nu hafee hambeentu kan baay'ee bareedduudha. bakka walumaa galatti jechuudha. wanti hundinuu baay'ee takka bareedaadha. namatti tolti. Itoophiyaan namatti tolti. osoo kana keessa deemanii daawwatanii waaw በጣም ታምራ ላለች የኛ ገጠር በጣም ታምራለች። ይሄ አማርኛ ነው ግን አማርኛ ነው ወይ ሌላ? ይሄ አማርኛው ሌላ ቋንቋ ነው መሰለኝ። ያሲ ደግሞ ወይ ዩኒቨርሲቲ ቢረኩን ጅራ ከአምቤን አጋርፋ ቢረኩን ጅራ ከአምቤን አምቤንቱ ኩን አርጊተኔ hambeentu kun itti dhiyaanii jirra jechuudha. hambeentu seenuu fi itti dhiyaanii jirra. kinoo kun seenuu genne jechuudha. hambeentu jechuudha. horta kabajatu kenna. kanaafuu yeroo isaan teessan akkana olii gaddeemu zamoonni kan akkana olii gaddeemu deemti yoo danda'e asii gara gaasaraa kana illee deema. yoon dadhabe ammoo tujuu waliin deebi'a. nama kasaafa wanni asiin deemu nama dubbisuuf deema malee dhugaa rabbii dubbachuuf biyya inshallah numa daawwannaa amma achi daawwannaa. kanaaf hambeentu seennee jirra. kun biyya weellisaa sirbusan eenyu sila maqaan isaa bisbilaa shixxaarra jira. dagadhe maqaa isaa kun seennee markitanii hambeentu seennee kun keessa seennee qaataa seennee shookaayyuu kun xiqqishu sinii waraabee waan biraa sinii waraabuu hin dandeenye. shookaa baay'ee jaalladha. baay'ee jaalladha oromotii. kun qaataa hambeentu keessallee gabbahee galu jira jechuudha. miilaan osoo hin taane gara singaarii deemaa jira. roobni hedduu takka jira. dhoqqeenis waan jiruuf an oroto keessa deema jedhee sanoo qobee baafadhee miilaan akkuma argitanitti roozaan teessan subhanallah hin sodaattu. duraan keessa turte baadiyyaa hin sodaattu. roobni akkana roobu jira argitanii miti. hedduu takka roobni natti roobu jira. qaxisiisee deemu jira jechuudha. boonaa jira na fakkaata. dasna jettee bakka baadiyyaan dun bakka osoo kiyyaa namna dubbisu iyyuu baate jeetini bakka dasna jedhee bakka kana boonaa jira. walumaa galatti namni tokko hin jiru. anaaf maazarii bicha maazariin gara siingarii dabarsitee jirti. maazariin kootu miidhatti na jette namoota hindoo faaqooya viidiyoo waraabaa deemaa jira. kaa kun dhoqqee laala kaa roozaan akka keessa deemtu eebaddee wallaahi billaa jaalladha sinni fakkaata. itti akka keessa deemu kan natti tolee dasna jedhee maaltu dhoqa kana keessa miilaan deema jechuudha. ana malee hedduu takka duraan baqqaa jechuudha. tala baadiyyaa jechuudha. baay'ee dandeessuudha. intalti baadiyyaa jechuudha. dandeessu baxaamitti tawaan hunda dandeessu jechuudha. intalti baadiyyaa kana roozaan teessan kanaaf የተቀበራችሁ ወን ጀቱፍ kana keessa baate jechuudha. alhamdulillah baadiyyaa ta'uu kiyya baay'ee itti boona ittiin bakka fataa jechuudha. roobni cuna shamsa jira wallahi wabillahi hedduu takka bakka oromotiya shamee jira. cuna hedduu takka rabbadde jirti. garuu bakka addasna jedhe keessa bahu bakka osoo keessa bahu baadde bakka ani jira kan maddi baa waliin asii jira. maasariin yaambiyatti kootu gaarii yaabbadhu wayyaa yaabbadhu
mee maal mul'isaa jira sanuu dhoqqee akkatti mul'isu laala meetti kottu viidiyoo dhiisi imaraatti atitti laa maazar imaraanne maraammaa imaraanne amma ganda keenya jira ganda keenya dhufne jira qaama ganda keenya gahee jira sareen takka na duubaan deemaa jira jechuudha. Kolfaa jira amma bakka boonu jira miilli ammoo dhoqqeen tabirii beekaa amma ganda keenya gahee jira jechuudha gahee jira maaziriin dura lixxirti sareen na beeka na fakkaatte indeette ilmoo qabdi wallaahi ilmoo isii sanii mul'isaa xixiqqishuu takka ana himanii turanii sanii badhee na argite na yookaan hambeen nama ofii ta'uu taatu. Kaasii akkasiin dibabbareetu biyya na nyaate. Oddoo dhalte. Waatu tuttuqe na godhaawan. Kun hojii oseen jijjiirradhee waatiyyoo faayidasna jettee dhungachuu deema. Qotas jedhee giddiin osoo isin giddi xirqee godhee dhungatte kun roosaan teessanii giddiimii maal gochuu dhungadhamee rabbii jaama. Kaasanii dinnicha. Oru bismillah. Oddoo keessa kun amma akka margee dinnicha asirraa garsi. Oru sultaanii oddoodhaan jechuudha. Bareedu waa maashaallah tabarakallah. Wayyummaati yaa qoreenna waraante miila qullaa deema hordoftu akka fadhiin katagee. Qummuutu waa dinnichi wallaahi waan biraa fakkaata. Eeggatanii qo'aas kaleessame. Shookanis gahaa jira. Hedduu takka maashaa Allah wanti kanaa miti laala. Jallisiin dalagama jechuudha jallisiin dalaganii. Hedduu takka bareeda. Shookaan illee gahu jira wadaan kun diimatee muradhu. Ani shookaan baay'ee jaalladha. Yaalaa takka miti shookaan gahu deema. Waaw. Wallahi billahi shookaan bareeda tokkollee argi. Shookaan Oromoo laalaa fi shookaan qoqoo meeqa bineensa kaamaa arge agartanii akkatti gahe. Cinni sodaadhee malee wallahi muradha. Amma qo'a ijoolleen naa guuraa adurra daachi. Kattoo. Hedduu takka namatti tola agartanii. Waaw. Kun baay'ee takka bareeda wallahi. Rabbi obboleeyyan kee umrii naa dheeressu. Naa warra naa asiiti amma naa as dhalatee akka dalagatee jechuu jiru kana maashaallah tabarakallah. Rabbi makiinaatti habitu du'aa naa godhaafi. Kau kita ni cuci lah. Ni bareeda maashaallah. Ijoollee naa asitti kun akkana dalagate kan hundi guutuu jechuudha. Maqaan isaa Baabaadha.